Oduu gammachiisaa jiraattota musliimaa magaalaa Mattuu fi magaalota naannawa isheetti argamtan maraaf gaaffii keessan yeroo maraa kan ta'ee fi keessoon nu gaafachaa kan turtan sagantaan guddichi Zaad jedhamuun beekamu marsaa torbaffaadhaaf mata duree barii haaraa yookiin addis nigaat jedhuun faayamee miidhagee kunoo isin bira ga'uuf guyyoota qubaan lakkaawaman qofatu hafe. Sagantaan kunis simannaa ramadaanaatiif kan qophaa'e yoo ta'u guyyaa gaafa tokko ji'a ja'affaa bara 2018 ganama keessaa sa'a 2:00 irraa eegalee galma hoteela intarnaashinaal Iluu Star keessatti kan geggeeffamu yoo ta'u maarree isinis kana hubachuun barataa barsiisaa manguddoo fi dargaggoo dhiiraa fi dhalaa osoo addaan hin qoodin dhuftanii hirmaataa sagantaa keenyaa akka taatanu kabajaa fi jaalalaan isin affeeruu keenyaaf gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Hubachiisa sagantaan kun dadhabbii fi taabii guddaan itti yaadamee itti yaadda'amee waan qophaa'eef irraa hafuun salphina. Viidiyoo kana namoota hedduu biraa akka nuuf qaqqabsiistanu amaanaa isin